Bilisummaa Oromootitti amanne, kaayoo biltsiginnaatitti kafrinee jirra. Ka biraa laal, arrallee du'aa jirtaa. Qeerroo Arsii, qeerroo Oromoo hin dhageettami? Dhagayan, hin sodaadhu, ka dubbadhu hin sodaadhu. Ilmaan Waaqoo guddanne, ilmaan Jeneraal Taaddasaa Birruu guddanne, gabrummaa hiddaan buqqisuu kutanne. Gabrummaa hiddaan buqqaasuu kutanne. Waan biraa si hima. Kaayoo kana jijjiiruuf, du'a kana jalaa bayuudhaaf barnoota kafeesisu. Haloo, ni dhageessaami? Kafeesisu barnoota. Barnootatti cimaa. Tokkummaa jala deemaa. Kaayoo adda bilisummaatiin hoogganamaa. Hin dhageettami? Sagantaa abbaa adda bilisummaatiin hoogganamaa. Wa ajaja isaan dabarsan ganamaa galgala hayyuu keessan jala deema. Abbootii amantaa irraa waa bara. Jaarsotallee dhageeffadha. Qeerroo. Kaleessa situ asiin nu gahe. Namni alaabaa tanaaf adda bilisummaa Oromootiif hin tumamin hin jirta? ABOdhaaf namni hin hidhamin hin jirta? Alaabaa tana uffattee daftara irratti qalama diimaa fi buleen kaafteef namni hin tumamin hin jirta? Abbaan biyyaa si, abbaan amantaa si, abbaan namni biyya bulchu, mootiin dachii tana irratti, hamma dachii tana torbaatii fi samii tanaatti dachiin tun ta Oromooti. Ta Oromooti. Ta Oromooti. Abbaan fedhe abbaa biyyaati ofiin jechuu hin danda'u Oromoo malee. Keessatti jiraachuu hin danda'a. Dalagachuu hin danda'a. Qotachuu hin danda'a. Nagadachuu hin danda'a. Ufii ammoo abbaa biyyaati ofiin jedhuu hin danda'u. Tana beekaa. Homa xiqqoo isii dubba. Ka biraa, Finfinnee muramtee jirti. Nama si mormu jira. Seeraan si morman, seenaan si morman, qabsoon si morman, wanni isaan qabaniin hin jiru mire. Handhuuraa Oromiyaatiimi. Handhuuraa Rabbiin nuu kenne ta'uu akkamiin irraanfattarre? Handhuura qofaami, handhuuraa Rabbiin nu handhuure. Akkamitti irraanfattan? Kana deebisuudhaaf adda bilisummaa Oromootiin wajji fuulduratti addi bilisummaa Oromoo ni mooya. Ni mooya. Qabeenya keenya ni kunuunfanna. Ni jabeeffanna. Galatooma. Hin gabaabsaa, hin gabaabsa, hin gabaabbattuu, hin gabaabsa. Maal isinitti fakkaate? Akka amma jirtan kanatti, akka amma nu laaltan kanatti, ka akka kiyyaa hin dhume daa'imman kana malee, akka Arsii Bayaatitti, akka godina Arsiititti asuma jirtii, ijuma hirtii jimaa anfashee fa'aayyu jedhe. Yoo ka sodaattu taate waa sadisii jedha. Dabeessillee duula bahee jira. Goonnillee duula bahee jira. Jeddu jireessillee duula bahee jira. Ah, dhageettu dubbii tan. Goonnillee onnee qabaa, keessattuu goota onnee Oromo'oo. Goota onnee Oromo'oo ta biyya Oromiyaa odoo qaltellee keessaa hin baddu. Dhagayi. Harma aanolee yoo jettu, harka aanolee yoo jettu, waan duute seete. Haroo qeerroo yoo jettu, kolaa qeerroo yoo jettu, waan dhuman seete, waan kola'an seete. Odoo kola eemaa akkanatti hora hin kolaane. Dachiin hin kolaanee hin dhalte malee. Harmi murame hin hodhame malee. Harki murame hin gale malee. Yoo sodaaf ka sodaattu taate, yoo ka sodatti amantu taate, duutullee jaannatan galtu.